الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل لنا شهر رمضان لكل مسلم في كل عام، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه، ثم عما بعد. إخوة الكرام، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنين جدا بلوان إسلام قالف جالتمو بقى ربي ويا الراتي نسنجي ji'a Ramadaanaa, ji'a kabajamaa, baatii Ramadaanaa kan Rabbiin gartee isii kabajeen, kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا إسان ربي أمنتن، ربي سبحانه وتعالى ji'a Ramadaanaa kana isinirratti dirqama godhe jira. Akkuma gartee warra isiniin duraa dirqama irra godhee irratti har'aan tana ji'a Ramadaanaa kana soomuun warraa isinirratti dirqama godhee jira. Maaliif jecha? لعلكم تتقون, akka isin gartee ji'a Ramadaanaa kana yookaan ni soomantan sodaa itti oomishattaniif jecha. Ji'a Ramadaanaa kana keessatti sodaa irraa barachuuf. Jiini Ramadaanaa kun, obboleewwan Islaamaa, akka ilmi namaa kun sodaa irraa oomishatuuf dhufe. Akka ilmi namaa kun gartee leenjii har'aan tana ibaadaa keessatti ilmi namaa kun ittiin leenji'u. Ibaadaa keessatti har'aan tana yoo namni har'aan tana ibaadaa ji'a Ramadaanaa kana keessatti ittiin leenji'in, ji'a Ramadaanaa kana keessatti yoo har'aan tana ibaadaan sitti hin tolin, ji'a Ramadaanaa kana keessatti yoo har'aan tana ibaadaan sirraa ol hin fuudhamin, baatii gartee silaa 11 ati har'aan tana irraa dhufte kana keessatti waan gartee sirraa qeebalamtu inuma hin qabdu. Namni har'aan tana baatiin Ramadaanaa tun isa gammachiiftee, akkaataa silaa ibaadaan ittiin godhamtu, akkaataa silaa ibaadaan shartii isiidhaatiin haa taatu, waan silaa ibaadaa qulqullii ati silaa gootu keessatti yoo har'aan tana ibaadaa sitti tolte, ibaadaa kana hifannaadhaan maletti, hifachuudhaan maletti, salaataas haa taatu, Quraana qara'uun haa taatu, yoo ati har'a ibaadaa tana sitti toltee hifachuudhaan maletti ibaadaa tana si mi'ooytee irraan tana godhuu baatte, sodaan Rabbi har'aan tana gartee ji'a Ramadaanaa kana keessatti oomishachuudhaan, akkuma Rabbiin لعلكم تتقون jeetti, har'aan tana sirraa ji'a Ramadaanaa kana keessatti sirraa mul'achuun dirqama taati. Maaliif? Baatiin Ramadaanaa tun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jee? Akkuma gartee Quraana keessatti dubbatee jirutti, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن, jiini Ramadaanaa kun kan gartee Qur'aanni gartee kabajamaan kun keessatti bu'e. Jiini Ramadaanaa kun kan gartee Qur'aanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isii keessa buuse. Qur'aanni ambiyoota hundaatu ji'a Ramadaanaa kana keessa bu'e. Qur'aanni gartee silaa har'aan tana bu'e kun ji'a Ramadaanaa kana keessatti bu'e. Kitaabni ambiyootaa hundinuu gartee baatii Ramadaanaa kana keessatti bu'e. Baatii kabajamtuudha. Maaliif? Soomanni kun arkaana gartee Islaaminaa keessaa isa tokko. Soomana jechuun gartee har'aan tana arkaana Islaaminaa kana keessatti hoggaaniif ergamu, yoo durumaanuu salaanni keenya gartee nurraa fuudhamee deemutti hin jiraanne, yoo salaanni keenya duraanuu har'aan tana nama duraan salaata hin salaanne taane, har'aan tana ji'a Ramadaanaa kana keessa salaata keenya tolfannee akka baatii ta'an ittiin leenjinuuf. Har'aan tana ji'a Ramadaanaa kana keessatti akka gartee ittiin leenjinee ibaadaa kana akkaataa silaa sirraa barbaachisutti ooftuuf. وصوم رمضان من أركان الخمسة التي فرض الله على كافة المسلمين. Baatiin Ramadaanaa tun arkaan Islaaminaa keessaa. Arkaan islaaminaa shanan keessaa kan Rabbiin isii gartee ummata islaamaa hundara dirqama godhe isii soomanuu. Liza faman taraka shahara wa kaana saliiman ghayra mariid, namni gartee nagaya tahee dandayaa ta'e baatii ramadaanaa kana soomanuu isarra dirqama ta'a. وفي المتفق عليه من حديث ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. حديث قرتي ابي هريره كجد مال جاء رسول ربي صلى الله عليه وسلم: اذا كان اول ليله من شهر رمضان، jalqabni gartee ji'a ramadaanaa kun yoggaa ta'e baatii ramadaanaa kanarraa, suffidat shayaaxiinu wa maradatul jinni, shayxaanni hundi ni hidhamaa, akkasuma ammaas jajjabaan gartee silaa jinnootaa ka duraan nama dararu hundu arraan tana ni hidhama. وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، huleeleen jannataa duraan banaa hundi arraan tana ni cufamti, huleeleen jannataa gartee arraan tana ammaas ni banamtii jee. وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، huleeleen gartee jannataa ni banamtii, siirraa takkalleen ammaas hulaan jannataa hin cufamtu, huleeleen jannataa saddeettanuu ni banamti. وينادي مناد كل ليلة يا باغي الخير أقبل، lallabaan tokko gartee lallabaa jee, yaa barbaadaa kheyriidhaa as kootu, yaa nama duraan kheyrii barbaaddachaa jiru, yaa nama kheyriin dalagadhayyuu, yaa nama arraan tana gartee kheyriin barbaadayyuu, arraan tana as kootu, gama gartee ji'a ramadaanaa eega dhufte gara masgida rabbii as kootu. Namni gartee arraan tana jabduun na jira jiru, namni silaa waan silaa rabbitti himatu arraan tana qabu, gama rabbii deemee gama baatii ramadaanaa kana keessatti haa himatu. Ati arraan tana rizqiin barbaade yoo jette, gama ibaadaa deebitee barbaadu qabda. Ibaadaa irra fagaattee arraan tana wanni ati barbaaddu san sila harkatu takka hin jirtu. Wanni duraan si jabaate hundinuu, rakkoon duraan sirra jirtu hundinuu, yoo arraan tana gama ibaadaatti as deebitee ibaadaa kanarraan arraan tana harkachuu baadde, gama biraatiin harkachuu inuma hin dandeessu. ويا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر، yaa nama duraan hamtuu dalagaa jiru, yaa nama duraan hamtuu garte dalaguudhaaf qasadaa jiru, irraa gabaabbadhu. Yaa nama duraan gartee hamtuun hundi itti mi'ooytu, arraan tana irraa gabaabbadhu, arraan tana irraa gabaabbadhu, gama gartee waan silaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti si ajajeetti koottu. Hamtuu irraa wal dhorkuun haa taatu, hamtuu irraa wal dhorkinee kheyritti wal ajajuun haa taatu, hamtuu irraa gabaabbannee gama gartee kheyriidhaatti wal yaamuudhaan gabaabbadhu. Ji'a ramadaanaa kana keessatti sadaqaa kennachuun haa taatu, waan silaa gartee wanni silaa namarraa ol fuudhamaa sadaqaanis, sadaqaan ati arraan tana kennattu بألف صدقة, sadaqaa 1000 olisii lakkaa'amti. Wanni ati arraan tana sadaqaa yoo ati maallaqa hanga tokko kennatitti, sadarkaa sanii olitti rabbiin dacha dachaan siif kafala. Salaata haa taatu, tasbiiha haa taatu, kun hundinuu وكل تسبيحة بألف تسبيحة وكل سجدة بألف سجدة، sujuudni ati gartee arraan tana tokkichaan ati salaattu sujuuda 1000 olitti siif qixxaawa. Sadaqaanis akkasuma. ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة، ammaas bilisoomsun tahaadhaa jee cufa halkaniitu rabbiif. Ji'a ramadaanaa kana keessatti rabbiin gartee si bilisoomsuudhaaf cufa halkanii keessatti haadha. Kurna boodaa osoo hin ta'in, kurna jidduu osoo hin ta'in, hunduma keessattuu, halkan cufa keessattuu rabbiin gartee ibiddarraa si bilisoomsuun isarra jira, yoo atummaan gama rabbii deebitee tawbaa ka gootu taate, yoo atummaan har'aan tana. Gama silaa ilmi namaa gartee ittiin ibaadaa oomishatu, gama masgida deemuudhaan, bakka silaa khayriin irraa oomishamtu kana dhufuudhaan ka oomishattu taate, khayriin ni jirti. Gama masgidaa deemuudhaan waan silaa gartee sadaqaa kennachuun haa taatu, bilisoomfamuu gartee har'aan tana ibiddarraa dirqama. حديث قرتي أنس بن مالك رضي الله عنه، النبي صلى الله عليه وسلم قال، صلوا على رسولكم، صلوات موسى على رسول ربي. رسول ربي صلى الله عليه وسلم ما هذا شهر رمضان جاءكم تفتح فيه أبواب الجنة. Jiini Ramadaanaa kun har'aan tana ummata Islaamaa isinirra dhufee jira, isinirra gaaddisee isee dhufee keessa jirtan jira. Galgalli arraa kun ji'a Ramadaanaa keessaa galgala saddeettaffaati. وتغلق فيه أبواب النار وتسلسل فيه الشياطين. Ammaas akkasuma kani gartee jinnoonni shayxaanaa hundi keessa gartee hidhamuu jira. Arraan tana nuti gaa eega Rabbiin gartee baati Ramadaanaa kana keessa nu fide, irraa oomishachuun dirqama nurra ta'a. Ji'a Ramadaanaa kana keessa eega Rabbiin rahmataaf nuu fide, nama meeqaatu har'aan tana du'aan asirraa deemaa jira? Nama meeqaatu har'aan tana ka gartee silaa bara dheengaddaa soomane har'aan tana hin jirre? Ji'a Ramadaanaa kanaan nama eegee ji'a Ramadaanaa kana si soomansiisuun, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Kuni gartee ni'imaa Rabbii irraa isi tokko, ni'imaa Rabbiin gartee nurra qanani'ee irraa isi tokko, ni'imaa gartee Rabbiin ilma namaa kanarra fide irraa isi tokko. Ummata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umriin isaanii gabaabduudha. Umriin ummata Muhammad gabaabduudha. Umriin gartee ummata nabiyyoota dabree ammoo hedduudha. Sababaa saniif Rabbiin halkan Leelatul Qadrii ji'a Ramadaanaa kana keessa nu fide. Ibaadaa gartee amata 83 fi baatii 3 ol qixxooytu Rabbiin halkan Leelatul Qadrii kan silaa dhufaa jiru kana keessa Rabbiin nuuf kaa'e. Ibaadaa silaa umrii teenya ta silaa gabaabbatte ol nuu fuutu keessa nuu jira. Ibaadaa silaa gartee yoo ati har'aan tana akkuma silaa umriin teenya gabaabduu kanaan nuti ibaadaa teenya gartee gaggeessaa hin jirru akka silaa Rabbiin nurraa barbaachisutti. Nama meeqaatu jira ka gartee hanguma silaa salaata salaannu kana, salaannummaan silaa har'aan tana salaatamu kun isatti hifata ta'ee gartee har'aan tana irraa dadhabaa jiru? Salaanni silaa har'aan tana asitti gartee nuti gaggeessaa jirru kun hifannaa isatti ta'uudhaan, salaanni kun itti ulfaachuudhaan, akkuma Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam jaanitti, sallallahu alaihi wasallam, salaanni kun gartee munaafiqa irratti ulfaataa je. Salaanni silaa salaattu kun aadaa nama gartee munaafiqummaa qabu irratti ulfaata. Namni yoo munaafiqa ta'e malee salaanni inuma ittiin ulfaatu. Salaanni silaa asi salaatamu kun yoo sitti ulfaachuu baate, salaata kan akka gammaddu taate, salaannummaan sun sirraa qeebalamu. Salaata kana yoo gammadaa kan salaanne taate, sitti ulfaataa yoo salaanni kun ka salaattu taate, hifannaa ka qabaattu taate, amala gartee munaafiqummaa sirraa argamaa jira, yaa obboleettii, yaa obboleessa kiyya. Akkasitti warra gartee hifannaa osoo hin qabne gammachuudhaan salaata gartee silaa salaataa fi ibaadaa hundaa gaggeeffatu Rabbi nu haa godhu. وفي المتفق عليه من حديث ابي هريره رضي الله عنه قال: كان يقول رسول ربي رسيخ جوته: الصلوات الخمس والجمعة للجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات. Salaanni shananis. Jumaan gartee ilaa hanga jumaatti, ramadaanni ilaa hanga ramadaana.